Walladhiina isaanowwan tabawwa'u warra qubate addaara ey daara gartee biyya madiinaa tana warri qubate walladhiina tabawwa'u daara ey sakanuu daara alhijrati min qabli alhijra daarul hijraan dura gartee biyti duratti baqatan hijraan dura godhamte Itoophiyaa biyya Itoophiyaati itti aanee Madiinaa ka gartee rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi deemaa idhaabu ilal abasha abashaa dhaqaa mootii gartee naman zallamnee jira achi dhaqaa deema Jaafar ibnu Abi Xaalibii hedduu gartee dhufan achi baqatan xiqqoo ta'anii gartee hanga ta'an ta'anii deebi'an idan biyya gartee islaamummaan dura seente makkatti aanee jechuudha makkatti aanee islaamummaan dura gartee bikkisiin seente as lafa ardul habashaa lafa habashaa tan idan itti aanee madiinaa waan jedhu duba rabbii subhaanahu wa ta'ala walladhiina isaanowwan tabawwa'u ay sakanu warri qubate daara alhijrati madiinaa tabawwa'u daara min qabli almuhaajiriina muhaajirtoota duratti warri qubachuu ture ansaara madiinaa wa aamanuu qabla kathiirin minhum muhaajirtoota irra guddaarra warra madiinaa dura amane warra isaan irra ama isaan dugartee hedduu warra gartee amane ibnu kasiir akkas jedha wal iimaana min qablihim isaan dura warra amane jechu wal iimaana iimaanallee min qablihim min qabli muhaajiriin irra guddaa muhaajirtoota dura warri ansaaraa hedduu hedduu amane hedduutu amane jechu walladhiina isaanowwan tabawwa'u daara daarul hijra biyya gartee hijiraa madiinaa wal iimaana min qablihim ay min qabli almuhaajiriin muhaajirtoota hedduu dura warri madiinaa ka amananii jiran warri kun duuba yuhibbuuna ni jaalatan man haajara man haajara ilayhim nama isaanitti hijiraa sigalee isaanii godaane ni jaalatan hizdii takka hin qaban waanyoo waan jaan hin qaban irraa dubbachuu ta'a rabbi subhaanahu wa ta'ala waan jedhu rabba izzati wal jalaal yuhibbuuna ni jaalatan man nama jaalatan haajara ilayhim haajara ilayhim nama isaanitti godaane jaalatan muhaajirtoota warra makkarraa madiina godaane ni jaalatan tanaaf warri madiinaa hedduu garaa laafan madiinaan biyya ajaa'ibaati biyya addaati eh walaa yajiduuna hin argan gartee fi suduurihim qoma isaanii keessa haajatan mimmaa uutu haajatan ay hizdan waanyoo jibbaa hin qaban ajaa'iba ummata rabbiin hizdii keessan kaa'in isma dhaggeeffadhu abba nama rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hizdii fi jibbaa mokkoree rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkasi keessaa baasu halkanii guyyaa du'aa'ii godhadhu halkanii guyyaa du'aa'ii godhachuu qabna waanyoo hizdii akka rabbiin as keessaa baasu aya waan jedhu dhaggeeffadhu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa yuhibbuuna ni jaalatan man haajara ilayhim nama isaanitti hijiraa godhe yaani min makkaa ila almadiina man hum aalul ansaar warri ansaaraa jechu walaa yajiduuna fi suduurihim haajatan walaa yajiduuna hin argan fi suduurihim qoma isaanii keessatti haajatun haajatan haajaa gartee yaani hizdan wa bugdan hizdii takka hin qaban jibbaa takka hin qaban waanyoo takka hin qaban mimmaa uutuu waan kannaman irratti waan muhaajirtoonni kannaman muhaajirtoota warra baqatee dhufe kana yoo gartee qabeenya kannaniif yoo gargaaraman hay odoo nuti jirru isaanis gargaartani nuus nu gargaaraa nutis yaanii lolan wayuuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim khasaasaa ajaa'iba duuba gartee lubbuu isaaniirra warra muhaajirtootaatiif dabarsanii kannan yoo beelallee qabaatan hadiisa takka takka itti dhufnaa laaladhu duuba walaa yajiduuna fi suduurihim laaladhu imaamu lbukaarii waan jee رواه إمام البخاري بسند إلى أبي هريرة رضي الله عنه قال قالت الأنصار أنصار مالجان Hadiisa gartee dura Anas ibnu Maalik odeeyse, hiina kharaja ma'ahu ila alwaliid qaala, waan jee duuba, da'a ni yaame annabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-ansaara, ergamaan Rabbii ansaarota yaameeti, an yaqxa'a lahum al-bahrayni, horii bahrayni gartee akka gartee isaaniif kan qooduudhaaf yaame ansaara. Qaalu, waan jaaniin, laa, lakkii jaanii, yaa Rasuulallah, hanga obboleeyyan keenya ka muhaajiraatiifis kannitu nuti kophaa nuun kanniin jaaniin. Ajaa'iba yaa obboleesso. Ee, laa taqxaa jaaniin. Ee, hanga gartee obboleeyyan keenya ka muhaajiraatiifis kannitu nuuf hin kannin. Kana duuba Rasuulli waan jee duuba gammadee, isbiruu jeen, obsa, hattaa talqawnii, hanga gartee duutanii na qunnamtanitti na booda gartee mokkoromuun malaa, isin rakkisuun malaa. Laal, fa'innahu sayusiibukum ba'dii atharatun, asaratun hudana gartee. Waan jee Ibnu Hajar Asqalaaniin, yaktassuuna anfusahum duuna duunahum, e yaani duuna al-ansaar bilmaal. Ee, muhaajirtoonni booda gartee gaafa gartee aangoos qabatanii maal jaanii qabeenya yoo harkatanii isin dhiisanii yoo adda hiratan, isin dhiisanii adda hirachuu ta'anii, isin obsaa jeen Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Aangoo irrattis, aangoos waa cufa irratti laalaa yaa jara keenya. Dubbiin gartee aangootii fi dubbiin maallaqaa tun dubbii khaxara akka malee. Aangoo hojjetaman beeku namni gariin. Namni gartee takka aangoo san mi'eeffate minxaafa diimaa sanirra deemuu bare, aba, xayyaara irraa ilaa gartee ofiisa keetitti minxaafa diimaa sanirra deemte iga. Akkasumatti ammaas waraanni gartee ilaa hanga mana keetii si eeganii, halkan mana keetii si eeganii, yaa subhaanallah, odoo ati yaadne gartee si harkaa kutti, si harkaa kutti jechuudha aangoon tun. Idan walaa takhtarra bee, itti garteen hin dagamin, akka malee itti hin ta'in aangoo. Idan duuba waan jee, والذين إسانوان تبوأوا الدار، أي دار الهجرة، والإيمان من قبلهم، warri amane gartee من قبل المهاجرين، يحبون ni jaalatan من هاجر، من هاجر إليهم، nama isaanitti hijiraa godhe, isaan bira godaane Makkarraa Madiinatti. ولا يجدون في صدورهم حاجة، حاجة dantaan qaban gartee qoma isaanii keessatti hizdiin qaban, jibbaan qaban. Waan jee duuba, ولا يجدون في صدورهم حاجة jechuun tun مما أوتوا, waan gartee ولا يجدون في أنفسهم حسدا للمهاجرين, muhaajirtootaaf hizdii takkan qaban. Yaa ikhwaanii, Hasanul Basrii waan jee, Hasanul Basrii waan jee, ولا يجدون في صدورهم حاجة jechuun tun يعني حسدا, hizdii je, waanyoo, مما أوتوا, يعني مما أعطاهم، مما أوتوا إخوانهم, waan obboleeyyan isaanii muhaajiraatiif Rasuulli yoo kanne, wallaahi nuu kannite, isaanii kannitee nu dhorkiten ja'an, ni gammadaniif. Takka duuba gurbaa ansaaraa tokko, waan ajaa'ibaa, dubbii hizdii waanyoo tanaan isinii mayaa jira keenya. Hizdiin haasinni rafu. Yaa nama gartee hizdii qabu, namatti hizdiin godhin, obboleessa keetti hizdiin godhin, naggaadee akka teetitti hizdiin godhin, nama akka keetitti hizdiin godhin. Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi gurbaa ansaaraa tokko akkana todoo taa'ee sahabaa qaraa'isuuti waan jeen. Hadiisa Anas ibnu Maalik, Anas ibnu Maalik waan jee, qaala, waan jee, كنا جلوسا, gaaf tokko kana tattaa'u jirraa jee ergamaa Rabbii bira, مع رسول sallam, فقال, waan nuun jee ergamaa Rabbii, يطلع عليكم الآن رجل من أهل الجنة, gurbaa warra jannataa tokko isinitti ol seena, gurbaa areenni isaa bishaan akkana dhabdhab irraa jiru, kophee harka bitaa qabatee ol seenee rakaa lama salaatee bahaa jeen. Gurbaa يطلع عليكم, isinirratti ol seenaa, isinirratti ammaas millataa, رجل من أهل الجنة، من أهل الجنة jee Rasuula Islaami. Hay, akkuma Rasuulli jeetti kaareen isaa dhabdhab irraa jiru ka kophee harka bitaatiin qabate dhufee rakaa lama salaatee bahaa jeen. Akkuma Rasuulli jee salawaatu Rabbi islaamu alayhi dhufe gurbaan kaareen kana dhabdhab irraa jiru, kophee harka bitaatiin qabatee achi kaayyatee salaatee rakaa lama salaatee bahe. فطلع رجل من أهل من أهل من من الأنصار, gurbaa warra ansaar, تنطف لحيته. Min wuduuhi wudu'a irraa gartee areeda isaa irraa bishaan akkana dhabdhab jedhu jee rasuula islaami. Haaya guyyaa lamadaadis aboo gaa gurbaan san ammallee gurbaa warra jannataa san ammaas ni dhufa. Akkuma rasuulli jee salawaatu rabbi islaamu alayhi dhufe gurbaan rakaa lameen salaatee kute guyyaa sadaffaadis kunoo ni dhufa isuma. Way ajaa'ibaa jee gaamma Abdallah ibn Amr ibn As. Abdallah ibn Amr ibn As sunnaa gartee waa jala deemutti isaaf Abdallah ibn Abbas Abdallah ibn Umar amma gaa ka'ee rasuulli kute. Abdallah ibn Umar maal godhe ka'eetuma gurbaa jala fiige. فلما قام رسول الله sallam تبعه عبد الله بن عمرو بن عاص عبد الله بن عمرو بن عاص gurbaa jala fiigeetuma yaaboo dhaabu jeen inni laahaytu abii abbaa kiyyaa walit dallanne guyya sadi gartee nin kakadhe hin bulu isa bira abbaa kiyya bira hin bulu jeetiin guyya sadi kakadhe eh? Laa adkhulu alayhi salaatan fa in ra'ayta tuwiini jeen yoo gartee yoo gartee yaaboo guyya sadi silaan if bira na bulchitee jeen hanga guyyaan sadeen kutuu jeen kottu kottu jeen rakkoon hin jiru kottu deemnu ka'ee wajji kute laal waan inni godhuu deemu qaala anas waan jee kaana abdallah yuhaddisu annahu baata ma'ahu tilka layaal abdallah ibn umar nuuf himee jee duuba abdallah ibn amr ibn aas nuuf himee jee anas ibn maalik guyya sadeen akka isa bira bule falam yaraa yaquumu min alleyli shay'a maaluma gurbaan akkana ka akkana rasuulli islaamii warra jannataati warra jannataati warra jannataati jedhu kun halkan akkam dhaabbachuusaati halkan dhaabbachaa bula amma inni wanni jala deemeef itti hidhachuuf qudwaa itti hidhatee waan inni dalage dalagee innillee warra jannataa akka gartee viizaan dhahomuuf jara keenya Abdallah ibn Amr ibn Aas jechuun sahaabaa ajaa'ibaati. Abdallah ibn Amr ibn Aas jechuun waan inni ta'e beektaati. Sahaabaa ajaa'ibaa ka guyyaa gartee quraana haffazu. Ah? Quraana guyyaa haffazaa oolu. Soomana odoo qabuu quraana haffazee halkan dhaabbachaa ittiin bulu. Ka guyyaa haffase. Soomana furee. Kan gartee ajmalu nisaa'il arab dubartii arabaa bareedduu abbaan fuusisee miciyyoo qalama keessaa itti hin dhaqini guyya meeqa biizii ta'e. Guyyaa soomanaan oola halkan gartee dhaabbachaa bula. Biizii miciyyoo bareedduun tun qalama keessa teessi. Amma sii galee isa isa abbaa kiyya Abdallaa ibnu Amr ibnu Aas jechuun taphatiniin. Dhiira gartee soomanatti ooltu. Dhiira ajaa'ibaati. Ta halkan dhaabbachaa bultu. Kana gartee viizaa jannataa ka gurbaa kanaa dhawame anillee waan inni dalagu dalageetumaan viizaan kun akkanaa dhawamu godha. Tee inni akkamitti argatte? Viizaa biyya maarree akkamitti argatte? Piroosasni isaa maali? Maarreen isaa maali? Nagarru warra duniyaa irratti akkasuma hin jennu. Maal maal fana namarraa barbaadan? Maaltu gartee ulaagaa maal guutuu qabdu? Jettee gaafatta. Kana duuba gaa halkan ka'ee bira bule. Gizee laalu kunoo gurbaan gizuma shir ja'u zikrii godhee rafa. Salaanni subii gizee subiin odoo hin geenye subii ka'ee salaatee as deebi'a. Way guyya sadeen waa takka nagarre inni. Isaa leeylii dhaabbatu eegu jiranni. Sigalee? Kana duuba gartee Abdallaa waan jeen aboo ani abbaa kiyyaa wajjis waa waliin lolle. Egaa an abbaa kiyyaa wajjis waa waliin lolle. Suma kana ka guyya sadi guutuu wal jala rasuulli salawaatu rabbi asalaamu alayhi guyyaa gurbaa warra jannataa tokko isin irratti ol seene je'ee sii ol seene guyyaa sadeenu maalumaan jannata harkattee jeen ammaa baqa karaa gabaabaa karaa biraa dhabne sii galee waan biraa hattaa kittu jee ni xiqqoo maleen gartee dalagaa isaa tuffachuu kee jee duuba xiqqoo maleen dalagaa isaa tuffachuu kee subhaanallah ifumaan qabe malee kittu ana ataqira jee an ahtaqira amalahu Qultu yaa Abdallah lam yakun beynii wa beyna abii ghadabun. Naafi abbaa kiyya jidduu gartee dallansuu fi gartee ooduu waliin ooduun hin jirtu. Ani immoo gartee ta rasuulli islaami gurbaa warra jannataa tokko isinirra ol seena nuun jeet guyya sadeenuu sii maaliin waan kana argattee laaluuf hin dhufeen. Atillee waan gootu nagarre gizee subii saala subii tee salaattee kunoo jirta. Ibaadaa tee ni goota salaata kee qad hin gootu. Sigalee malladii famalladii balaga bika maa qaala rasuula sallam dhaggeeffadhu beekati waan je'uun maalumaa sadarkaa rasuulli je'u tana ittiin si gahe yaa Abdallah yaa gabricha rabbii jeen. Qaala waan jeen maa huwa illaa maa ra'eeyta waumaati agarte sanii jeen. Akkasii jee falammaa walla wayta inni garagalee deemu deemu kottu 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 jeen. Maa huwa illaa maa ra'eeyta immoo womaatee garte sanii anni ani laa ajidu fi nafsii li ahadin dhaggeeffadhaa kunu asi anni ani je laa ajidu ani waa takka gartee rakkoon qabu je li ahadin min almuslimiina nama muslimaa tokkoof ghishan sobuu hin qabu waan sobuu ja'amu hin qabu onnee tiyya keessa hin jirtu takka walaa hasadan Hisdii waanyoo takka gartee hisdii takka hin qabuuf jeen nama muslimaatiif. Jibbaa nama muslimaatiif ammallee jibbaan rafuu jeenan hin rafu. Oguma saniin dhiisaaf yoon aareesi. Ahaa jee duuba gartee Abdallaahin qaala Abdallah haadha allatii balagat bika wahiya allatii laa nuxiiqu jeen. Tana ta achiin si geesse tana ta nuti hin dandeenye jeen. Amma naafi ati hisdii nuti qabnu laalati. Sobiinsa nama muslimaa sobnu laali. Cubbuu nama muslimaa irratti oofnu laali. Egaa hisdii waanyoo nuti qabnu laali haasida nutummaan qoftiin akka harkannu feena. Tanaaf warri ansaaraa gartee tanaan faarse Rabbii subhaanahu wa ta'ala waan